Qabootu nutti dhagahama. Dalagaalee hajjiitirraa irra hedduu ofirraa fixnee uummata kana keessa jiraannee gama xawaafa ifaadaa deemu jirra ammaan kana. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nurraa haa qeebalu. Amiin. Gammachuu guddoo, gammachuu akkaan guddootu nutti dhagahama. Wallaahi. Allahumma amiin. Hangam takka guddoo akka taate Rabbumaa beeka. Rabbi isaan agarsiisu. Rabbiin nama hundaa'uu bakka kana fidee Rabbi haa agarsiisu. Amiin. Wanni akka nama dila kana nama miliyoona lakkaa'amu kana keessa abaluun kun eenyu, abaluun kun eenyu, Rabbi subhaanahu wa ta'aala bakka takkatti sagalee isaanii dhagahee bakka takkatti yaada isaanii guutuu danda'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin warra kana keessa milkaa'u, warra milkiidhaan galu, warra waan barbaade sun argatee, waan kadhate argatee, warra galu Rabbi haa godhu. Amiin, amiin, amiin. Asirraa kasaaraan galuudhaatu hedduu namatti dhagahama. Rabbi kasaaraan nu galchini, warra dhaabbata kanaaf dalagaa kanarraa kee wala Rabbi nu haa godhu. Amiin. Du'aayii hedduu goonee nuu fi uummata keenyaa fi fira keenya, aanaa keenya, biyya teenya waa hundaaf goone. Rabbiin du'aayii teenya suuraa haa qeebalu. Allahumma amiin. Wallaahi waan dubbataniif waan dhisanii nama dhiba. Dubbiirra harkaatu namaaf galcha, namuu daawwachaa jira. Rabbiin haa fidu, Rabbiin nama hunda haa milkeessu. Amiin, amiin. Muraada keenya nu haa guutu. Amiin, amiin. Waa'ee nu dhaabbatee fi warra Rabbii jecha obboleen nu ta'es Rabbi haa milkeessu. Amiin. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Mee Ramadaan, ati hoo mee maal arkite asirraa? Dubbiin haasofamtee dhumtee jirti, sheekh. Haya. Wanni hafe ormoon dhufe Rabbi fidee agarsiisu. Allahumma amiin. Warra amatuu asitti deddeebisu. Waan garaa keessaa gammachuu fi waan agarte himuun afaaniin qiyaasa sun himuu hin danda'u namni. Abbichi dhufee agaruu qaba. Abbichi agaruu hiree godhee Rabbi haasaa dhaadhaa. Allahumma amiin. Warra amatuu asitti deebi'u Rabbi nu haa godhu. Amiin, Dandahaa amiin. dubbiin qabeenyaa miti, dubbiin isa biraahi Hamzaa fi Ramadaan kanas Gaafannu isaan beeku. Nama hunda Rabbiin asii waliin nu qabee hedduu nu gammachiise. Rabbiin warra amatu warra deddeebi'u Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Hamza danda'a, Hamza. Hamza. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gaa uummanni dhimmi agarru kun eeda halkan kana Muzdalifaa bulee namuutu qabeenya qabuus, ka maallaqa qabuus, ka bareedaan kun hundinuu lafa tanarra rafee Rabbiif jecha dirqama isaa gaggeessee subhii salaate. Eega salaate booda kara jamraa darbutti dirree tanatti walii qabamanii eega dhagaa isaanii namuutuu darbate booda Makkaa, hara Makkaa xawaafa godhuudhaaf deemaa jirra jechuudha. Duba asirraa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tokkichummaa mallattoo alaamaa isaa hedduu nu gorsiise jechuudha. Wallaahi obboleeyyan aakhiraa, namni as dhufe dhugumaan Rabbi haqaan kan geebaramee gabbaramu isa qofa ta'uu isaa namuu arkaa jechuudha. Diimaa odoon jenne, gurraacha odoon jenne, qabaataa odoon jenne, dhabaa odoon hin jenne, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guddina isaa nu garsiise jechuu kana keessatti. Duba ikhwatal iimaan, Rabbiin bikka tanaan wallaahi namuutu haa fadhuu, nutillee warra amatuu akkana deddeebi'u Rabbi nu haa godhu. Insha Allah Kuni ta'ala. ni'imaa gammachuu waan itti namni itti gammadee kayoomiyyuu yaa Rabbi itti na deebisii as na fidi jechuudhaani kana insha Allahu ta'ala Rabbiin kadhaa keenyaas nurraa haa qeebalu. Tokkoo tokkoo keenya kan namni nu himate hundaa'u hajaa teessan Rabbiin maqaa isin dha'ee Rabbiin iyyaa teessan hunda Rabbi isin haa guutu. Allahumma aamiin, Allahumma aamiin. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.